Nyaachifnee gabbifnaan hamtuun ogummaa bakka bu'aan jara dhaqee ture laalcha gaddineerra yoo jedhu fakkeessuu barbaacha nyaataa boha jedhan yaa himimmaan naacha hafuula hinaaffaan gubee taasise gurraacha funfitee nu lafee dhorkachuun maraacha jecha afaanii bahee ta'e bitaacha ልክ እናስገባለን በለመዱ ዛቻ dubbiin akka fedhan hin taane utaalcha boollanuu kootan barbaacha ollaa nuti qopheessanii haatirkuu nu ta'e gargaarsa keetiinii. Fashallaan agarree kiyya aduun kaa'e ummanni buqqa'ee dhufee biyya ga'ee jaraan buqqises nagaa wajjin taa'e kanaaf jireenyi keenya garaan sii madaa'e. Gocha ragaa waan baay'ee nu ta'e addunyaan callisee jaannu laala taa'e. Kanaaf kana jechuu baadhus maqaa dhahe baay'achuun nu yakka ta'e. Kanaaf nu daale miidhamne hatirkoo nu ta'e gargaarsa keetiinii. Namni jiruun argaa waan seenaan katabu gita bittaan kophaa nurra tumnan qabu. Biyyoonni guddatan harka keessaa qabu. Waltaan fakkaatti mataa kan nu qabu. Hawaasa wayyabaa bakka guddaa qabu. Akka inni faca'ee biyya isaatti dhabu. Didee har'aan nu ka'e rabbiin humna qabu. Waan kan nama qabu inni nurraa qabu. Dandahaadha waan dadhabu. Nu haa qabu rabbiin ati nu ta'e gargaarsa keetiinii. Waan taane yoo dubbii ofitti deeffannee nurkatafte dubbii yoo wal gaggaafanne osoo man dorgomiin mo'amuu amanne akka kufne beeynaani kaanaan yaadanne bakka itti dhabbamne ofiin barbaaddanne ba'aa gabrummaadhaa qaama taasifanne xiqqeenyaan as geenye salphina gogganne lubbuuf jirra waan dhabamne. Kunis jireenya taanaan tirkoonu ta'e gargaarsa keetiinii. Ol nu qob yaa Rabbi mootii duniyaa diini ati tirkoonu ta'e gargaarsa keetiinii. Ol nu qob yaa Rabbi mootii duniyaa diini ati tirkoonu ta'e gargaarsa keetiinii. Mee wal gaafannu yaa jamaa ummataa ummanni keenya kun yoo maara galfata taa'ee rakkachuuf yoom bakka argata utuu qabuu dhabee ta'ee salphata dachii sarara hambatu gooteerraa galfata keenya nurraa dhiigee kan ofii jaarrata abbaan isirraa baqata. Aroorroo nu dhasaa qabnaanii tirkoonu ta'e gargaarsa keetiini. Ba'aan deemaa dhufee nuti tarkaanfannaa durgaafa rakkinaa ollaattee baqannaa har'a duwwiin horiin bitee nutti naynaan dulmiin daangaan qabnee nurratti hojjetamnaan ganama taabnee galgala saamamna manaa gabbaqannaa alaa ol baqannaa. Hin dhaabnu dhaabbannu yoom teenyee boqannaa dubbiin kun furmaata dhabnaan daran jabaachuu yaqiinii ati ergoonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Addunyaan bal'oon kun nutti maaf dhiphataa nu dukkana daayinaa kaanumaan ibsata kan dhama markata kan dhabaaf rakkata kan dhama markata kan dhabaaf rakkata. Jedhanii mammaaksan abbootii dubbata yaa hawaasa gaarii yaa arjaa ummata arjaa kenneen quufne seenaa kee mul'ata qubsumni kee tolee miidhagaa bal'ata ambataarratti galfata nu dhiifne jaallallaanii ati ergoonu ta'e gargaarsa keetii.